السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك. جرتو جولة براد نانا غاكي سني. سلام سلام سلام. دينا چو امان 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 امان. الحمد لله. إنيا قولهم نگر. امان نو الله ننگدي. کا پی گا. جرتو نگا کے سني. حواسا جولي حواسا ربي سنو جنجرات حواسا أبيچو جن أبني أني روكا أبيچو كني تاجرات دان كنا مني حواسا جولي حواسا نور الليل ينيام أبيچو غانن بلينا إنغدي حواسا إزبوچ ينيام كنان تغانن كابيچو غانن كاونت مريو غانن كجغناو مريو غانن يان دنت يفكر مري غان Ethiopia jirtu Ethiopia gargarbane jira jara kani baye gargarbane jira walin fago jira echa walin fago jira awasnis kuno damarame abbichu male kambiram fenu jida jira kanaf abbichu kenya jenne olo makabanna yo rabbi yed echa da ugarate echa kalesa malgodani sinitani ma Kalesa ummata deeggara abiyyi irratti ba'e irraa keessaan ijoollee bitanii akka ummanni wal yaaqu akka ummanni deeggarsa abiyyoo akka dabsi godhanii jiran jechaadha. Jarri gandaa jechaadha. Ijoollee maallaqaan bitanii deeggartoota abiyyi keessa galchanii yeequmsa kaasanii akka lubbuun namaa bahu godhanii jiru jechaadha. Kanaaf yaa ummata keenya isinitti himne guyyaa isinitti himne halkan isinitti himne sa'aatii 24 isinitti himaa jirra wanti dhufu tokko hin jiru ummanni firii jedheera abbichuu wajjin gara fuulduraatti jedheeradha. Kanaaf yaa jarana qobaatti nafinaa badhaadhina wajjin gara fuulduraa malee qobaatti nafinaa wallaahi bu'aan jira gizee hunda bu'aan jiraatina gizee hunda waggaan hin boyina yaa Oromoo hin boyin yaa ilma Oromoo hin boyin dhugaan gara fuulduraa jira gara fuulduraatti deemu dhugaan badhaadhinaa jira gara fuulduraatti sabaab sablammii wajjin dammaramii jira sabaab sablammii wajjin argi ummata hawaasa argi Oromoon gizee kana hiriira qopheessite abiyyi irratti abiyyitu ajaa'eette argi sabaab sablammii saba siltee argi akkamitti bahee jira har'aan kana hawaasa argi addabaabayii guute ummata tokko ummata Itoophiyaa irraa daneenyaan kan sadaffaa jiru ummanni hawaasaa jecha daneenyaan sadaffaa jira ummanni hawaasaa Abiy Ahmed bira jira jedheera. Kanaaf wanti baaftan waa tokko hin jiru. Isin kan isinitti fakka Oromoon guutuun Oromoon yoo kafaawoo filtellee sabni biraa yoo hin fille itti dhumateera hin jiru aangoo qabachuu hin danda'u. Kanaaf sabaab sablammiin immoo eenyu wajjin jirti Abiyyi wajjin jirti jechaadha. Abiyyi wajjin dhugaa wajjin badhaadhinaa wajjin guddachuu barbaanna dhaga'uu barbaanna waa hunda dammaramuu barbaanna malee qannasamuu hin barbaannu gizee kana qannasamuu kana hin barbaannu obboleeyyan qannasamtan gargar baanee jirra baay'ee kanaa walii nagaatti. Hiriira deeggarsa Abiy keessaa ijoollee weessaappiidhaan maallaqa isinitti ergina jedhanii nu qaqqabee jira maseejiin keessan yaa jaran ijoollee maallaqa isinitti ergina hiriira kana yeeqaa jedhanii maallaqaan ijoollee bitanii akka hiriirri yeeqamu akka lubbuun namaa badu godhani jechaadha. Kaleessa kana baay'ee nama qaaneessaa baay'ee nama dhiphisaa gizee kana ummanni Oromoo ummata Oromoo irraa biizinesa godhaa jiru baay'ee nama qaaneessaa wallaahi laazim akka nama tokkotti baay'ee nama dhiphisaa jechaadha. Abbaan barbaade gaafa Jawaar naannoo sana deemu abbaan barbaade deeggareera baheera waliin gammadeera jechaadha. Amma immoo gaafa deeggarsa Abiyyi baan ijoollee maallaqaan bitanii akka ijoolleen rabbastu maal godhanii qarratsanii jaraa erganii jechaadha. Qarratsaati jaraa yeequmsa kaasaati viidiyoo waraabaati nutti ergaa nuti immoo kanaan biizinesa goona jedhan.
dhiisa jennee sin kadhanne alana gargar baanee jirra. Hawaasa Sidaamaa siltee bakka beena jennee gara fuulduraatti kaan irraa jechaadha. Malee dudubbeetti deebi'uu hin dandeenyu. Giroo keessa niqa. Rabbis ni wajjina jiraatu, ni wajjinis badhaadhinaa wajjinis Rabbi jira. Ilma badhaadhinaa wajjis dhugaa wajjinis Rabbi ni wajjin jira, isin wajjinis Rabba jiraatu. Isin arraba keessaniif xaxa keessan itti fufa. Oromoon dudubbeetti hin deebi'u. Oromoon Itoophiyaa dudubbeetti hin deebi'u. Oromoon Itoophiyaa dudubbeetti hin deebi'u. Itoophiyummaa isaatti hin sodaatu, dhugaa irratti hin sodaatu, gara fuulduraatti deema yoomiyyuu jechaadha. Gara fuulduraatti ni deemna yoomiyyuu. Kanaaf paartiin badhaadhinni jijjiirama ni fida. Jijjiirama sana ilaallee jijjiirama fidu arginee waggaa 5 kana harka keenyaan filannee gaafa sana gaafii keenya dhiyeessine gaafii keenya yoo deebisuu dadhabe yaa badhaadhinaa isin filannee irraa gaafii keenya deebisuu danda'an jirtanoo maannee kaayyoo keewwannee kaayyoo keenya irratti ni gaafannaa jechaadha. Otuu nam tokko filtee achirran kaa'iniini holola ooftee ilmaan Oromoo gizee kana wareegamaa jirti. Danuu wareegamaa jiru shira keessaniin. Kanaaf yaa obboleeyyan dhugaa wajjin gara fuulduraa. Dhugaan gizee kana dhoskamuu hin danda'u. Eenyuunu dhugaa dhoskuu hin danda'u. Eenyuunu never dhugaan hin dhoskamu jechaadha. Dhugaan yoomiyyuu hin dhoskamu. Shira tattanii uummata Oromoo galaafataa jirtu malee, uummata Oromoo ajjeesisaa jirtu malee eenyuunu fayyadaan jirtan. Eenyuunu fayyadaan jirtan. Kana isinitti himna. Eenyuuni fayyadaan jirtan. Uummata Oromoo galaafatamaa jira. Isin biizinesa keessan gochaa jirtu. Gandaan qoondee biizinesa qumaarii keessan taphataa jirtu. Meemee hiriira nagaa sana yeekaati viidiyoo waraabaa nutti ergaa maallaqa isinitti ergina namni jedhu jira. Sammuun keessan ni yaada kun tingi godha. Isin saba isin majaadha malee isin nama wallahi namaa miti. Baay'ee nama qaaneessa. Baay'ee argi uummata hawaasaa. Argi istaadoomii hawaasaa keessatti argite miti. Baga gammadde ilmaan abbichuu ilmaan dhugaa baga gammadde badhaadhinaa wajjin gara fuulduraatti. Argi uummata hawaasaa engadda argi uummata siltee jira ammas uummata Sumaalee argitee taphiti uummata Sumaalee nuti gizee kane badhaadhinaa wajjin gara fuulduraatti gara dudubbeetti deebi'uun barbaannu kufuun barbaannu biyyattii kana ceesisuu ni barbaanne jedhanii ummanni Sumaalee jedhe siltee jedhe adda immoo ummata saba guddaa kan ta'an Sidaamaa argiteetta ummata Sidaamaa argiteetta gaachana jaraa qabanii tokkummaa Itoophiyaatiif badhaadhina abbichuu wajjin jedhanii dhaabbatanii jiru jechaadha. Wanti baaftanu tokko hin jiru. Oromoon akka saba tokkotti yoo abiyyiin deeggarrellee abiyyi ni filatama. Ni filatama. Simbulcha. Ni filatamaa simbulchaa dhibbaan dhibbatti. Yeequmsi ka'a moo naannoo Oromootti yeequmsi ka'a. Ummanni du'a moo naannoo Oromootti ummanni du'a. Maaliif kafaa'oon ummata ajjeesisuuf qophooftee jirti. Deeggartoonni Jawaar lubbuu ofii gurguruuf qopheeffatanii jiru, bitamanii jiru jechaadha. Deeggartoonni kafaa'oo ummata Oromoo sossobuun balaa naannoo Oromiyaa irratti fiduuf qophaa'anii jiru jechaadha. Kana beekaa duraan dursinee isinitti himna. Naannoo Oromiyaa keessatti yeequmsa kaasuuf naannoo Oromiyaa adda addaa keessatti yeequmsa kaasuuf shira addaa xaxaa jiru jechaadha. Gaafa sanaan hin boofu waa tokko hin fakkaatu. Anaan maaliif nama nyaataan isin keessa jira. Isin keessa nama nyaataa baasuu hin dandeenyeef afuuffachuu hin dandeenye. Reenfa maxxansee kan maallaqa funaanu isin keessaa baasuu hin dandeenye. Never. Kanaaf dimokiraasiin kennamee namni dimokiraasii qabachuu wallaale dimokiraasiin kennamee dimokiraasii ilaaluu hin dandeenye ummanni gizee kana ni du'a ille isaa gaafannee dhabneerra biyya keessa. Maaliif du'aara ummanni Oromoo gizee jennee gaafanu sababaan tokkittiin hin jirtu. Sababaa tokkittii dhabne. Maaliif du'a innee gizee gaafan? Meemee ille isaa sababaa du'aaruuf maan innee gizee gaafan shiruma kafaa'uun wal keessa xaxaa jirtu jechaadha. Kanaaf
otoo obboleessa keessan ta'e akkana hojjettanu isin yoomiyyuu abbichi wajjin paartii badhaadhinaa wajjin gara fuulduraatti deemuuf qophii taanee firii jenneerra firii ላችሁት እህት ወንድሞች እንኳን ደስ አላችሁ አዎ ምን ጊዜም በእውነተኛው መሪ ጋር ወደፊት ነው እንጂ ወደኋላ መሄድ የለም ስለዚህ ወደፊት ለመሄድ ሁላችሁም ደቡብ ብሔርና ብሔረሰብ የሆናችሁ ህዝቦችና ክልሎች በአንድነት ቆመን ከአብይ አህመድን ወደፊት አስገደን ሀገራችን ማሳደግ አለብን ስለዚህ በርቱ ጠንክሩ ደቡብ ክልል ያላችሁ ትንሿ ኢትዮጵያ የምትባሉት የደቡብ ብሔርና ብሔረሰቦች ህዝቦች አዎ ድምጻችሁ እንደ አንድ ድምጽ ስለሚቆጠር ደቡብ ብሔርና ብሔረሰብና ህዝብ የኩሽ ልጆች ይሆናችሁ የእናት አባቴ ልጆች ሁላችሁም ተነሱ ከአብይ ጋር ፍለፊት ከአብይ ጋር እውነቱን ይዘን ከእውነት ላይ እውነትን እንታገል ማለት ነው እውነትን እንጋፈጠው ውሸት በአሁን ሰዓት ቦታ የለውም በውሸት በአሁን ሰዓት ሰው ማሳመን አይቻልም እውነቱን ይዞ በእውነት መደራደር ይቻላል እንጂ በውሸት መደራደር አይቻልም ስለዚህ ሶማሌ ህዝቦች ጀግኖች እንኳን አለን ብላችኋል ስለዚህ እናመሰግናለን ያብቹ ደጋፊዎች የኛም አለን ከጎናችሁ ብለናል የሐዋሳ ህዝቦች የኛም ጎናችሁ አለን ብለናል የስልጤ ህዝቦች የኛም ከጎናችሁ አለን ያብቹ ልጆች አብቹ ገላ ልጆች ያባ ጅፋር ልጆች እኛም ተደምረናል ብለን ከናንተ ጋር ወደፊት ነው ስለዚህ ያ የተቀነሱ ክልሎች ቀንሰን ወደፊት መሄዱ የሚፈልጉትን ወደፊት ይዘን መሄድ ተዘጋጅተናል ማለት ነው ዱጋንጅሩ ካና እስምባድ እንደ ደሙ ወልባድ እንደ ደሙ ንጅሩ ገርገርባኔ ጅሩ ዱጋራት ገርገርባኔ ጅሩ በረነ ሙርቴን ሳኒ ዱመተ ይቻል ገርገርባውን ኬኛ ንካን ኬኛ በረነ ጠለቀማ ይቻል በረነ ጠለቅነ መለ ቦውን ደንደኝ እግዚአብሔር እንደኝ ጉደቹ ፌና ቢየቲ ኬኛ ጉዲሱ ፌና ቢየኬኛ ከሰቶ ጀቹኒ ፌና ቢየኬኘት ጅጅረሙኒ ፌና ወጋውጋት ገንደ ቦጅን ቦው እንደንደኝ ቦውን እንደንደኝ ዱጋረት ገረፉን ድራት ደሙ መለ ገንደት ቦው እንደንደኝ ይቻል ሆጂ መናስ ንትከን ኔቱር ከለስ ማልጎቻ ጅርተን ቤክቶኒ እስቲ ሂሳቡ ስምባተኩ ያሮሙ ኤኒ ከለስ ሞቶ ኮማና የቴቲ እንተሊገንዳ አታዲያዳ ማልቱ ሲገልቼና ከለስና በረስቴቱርት መሴርጅረተ ማልቱ ገቲና ገልቼ ፈንዱበታር ማልቱ ሲገልቻ ነጋፈቹዳ ማልቱ ሲገልቻ ርካሽን ከነከጌቲ ከለስ ከነጋባቴቱርት አነጋፈቹዳ ምርገን ቀብዶ አኔኙኒ ነቤታ አነጋፈቹዳ ኤኙን ተውኒ ማለቻ ኤቂቲ ኦፍ ቆረዷችት ገንደቴቻ ኑ ኢልማ ገንዳቲ ሚት ቤታ ኢልማ ኢትዮጵያት ኢልማ ሰኚ ሞቲ ተውኬኛ ሞላሊኔቻ ከናፍ ኤኙኑ ፌቱት እንዴ ኩሎ እናንሳ አሚንጀነ ፍዳኔ ጁንቶ እናንሳ አሚንጀነ ፍዳኔ ቢየሞ ብልቻ ጅራ መታከኝ ሰደረባኔ ገንዱማ ዳም ቢየ ብልቹን እንደንዳሙ ዮሚዩ ነቨር ጀነረቻ ከናፍ ኩሽ ጆሌ ኩሽ ታተን እንዲከሰነ የኩሽ ልጆች ከላይ ከአገር ያላችሁት ከአገር ውስጥ ያላችሁት ሁላችሁም በአንድነት ቆማችሁ ከአብይ አህመድ ጎን አብይ አህመድ ተመርጦ በእጃችን ቆጥረን ሰጠኑ አላማችንና ሐሳባችን እድገታችን በሚማደግ አለብን አገራችን ወደፊት ይጣፋንታ ምንድነው ብለን የአብይ አህመድ ቆጥረን ስንሰጠው አብይ አህመድ ይሄን አልሰራንልን ብለን ልንወቅሰው እንችላለን ስለዚህ ያልሰጠነው ነገር የወያኔ ሰንሰለት የበጣጠሰ ያለውን ወንድማችንና የአገራችን መሪ ሁቁ ወጣት አዋቂ ሙር የሆነው ዶክተር አብይ አህመድ አሊ ከሱ ጎን መሰለፍ ነው ሁሉ ጊዜ ማለት ምክንያታችን አቃሎ ብለ ጉራውን አይነፋ አቃሎ ብሎ አንድ ጊዜ ጉራውን ሲነፋ አላየንም ተሸለምኩ ብሎ አንድ ቀን ጉራውን ሲነፋ አላየንም ስለዚህ ትንሽ የተማሩት ተማም ለኛ የትምርት አለኝ እኔ ዓለም መምራት እችላለሁ ሚሉት ዱቄቶች ስለዚህ
አያስፈልጓንም። የኛ የተማረ ሰው ተማርኩ እኔ አውቃለሁ እኔ ምንድነኝ እኔ እንደዚህ ነኝ አይልም። ስራውን ይሰራል። እንዴት ሀገሪቷን ማሳደግ ያለበት ፕላን አውጥቶ በፕላኑ ይሄዳል ማለት ነው። አሁን የናንተቹ እኔ ፕሮፌሰር እኔ ዶክተር የናምን ካልተጠቀማችሁበት ዋጋ የለውም። ፒስ ፕሮፌሰር መሆን ዋጋ የለውም። ተጠቀምበት። ኢንጂነር መሆን ዋጋ የለውም። ተጠቀምበት። ለሀገሬ ለህዝብ ለወገኔ ከሱ ጋር ስትቆም እውነት ኢንጂነር መሆን ይጠቅማል። ፕሮፌሰር መሆን ይጠቅማል። ዶክተር መሆን ይጠቅማል ማለት ነው። ዝም ብለህ እኔ ተምራለሁ ትምርቱ ወረቀት እኮ ያገላበጥኩ ወረቀት ካልተዘረዘረ በስተቀር ካልተሸጠ በስተቀር አገር ሊቀየር አይችልም። ስለዚህ አገር መቀየር የሚችለው ምንድነው? ሰርቴ በተግባር ለህዝብ ስታሳይ ነው። የተማርከውን ትምርት ማለት ነው። መማር ብቻ ካልተጠቀሙበት ዋጋ የለውም። ስለዚህ ነው የተማሩት አይጠቅሙም። ኢትዮጵያ ውስጥ የተማረ ህዝብ ምንም ነገር አይጠቅሙም። የዘሩን ብቻ ነው ይዞ የሚነሳው። የዘሩን ታሪክ የኢትዮጵያን ታሪክ የተማረም ፕሮፌሰር የምትሉትን ኢትዮጵያ ያስጠይቁ። የራሱ ዘር ታሪክ በስተቀር የሌላውን ህዝብና ወገን አያውቅም። እምቤከን ጀረበተን ጋፈዳ ኦሮሞ ኬሳ አንቤካደ ነመጀደ ጋፈዳ ገንደ ሳመለ ናኖ ኦሮሚያ ሁንዳ ሂምቤኩ ሙሪ ፕሮፌሰር ኦሮሞ ጋፈዱሜ ኒርጊታ كمبرس واي جندسات كمتن سواي جندسات كمبرت واي جندسات ملء نانو روميا كن تقوليو تاريخا كميك أبو يديه توجا فتمه هم بيك بروفيسوري واتك برنوت نيكوف نواجاميت يوفا يدمن مل إفهم كناف نوتي غرفون درات نوچيسسو جنة كان أمانت كان أدمنت لايك غوني شير غوني أبتشو كينيا بارتي بدارنا غرا بلسجنا بارتي بدارنا غرا بلسجناس أشي غوني أس غونيس وليندمو جديتا نوكب وغانجرت أشراجرت ماله صبان هولولان إيكمسان الربان وانتين أفنجرو أمني ورمو دو أجر مالي دو أجر أني تزاجي ساجر جزء كنا مالي دو أجر ميمي كافي كنا نمني ندي بسجرا أني فدي دو أجر أوفي فدي غراد أج فدي ماله ورمو فدي ميت ورمو فينجدنا ورمو فدو أجر أنجدين ورمو فدو أجر غافيتي ستن كلفا أني فدو أجر أمني ورمو جزء كنا غراد أفدي كرشي غياتو كوفدي ماله أني في ميت دانغا ورمو كبتشيسوف دوانجر يوكين مو أماروف كيسا باسوف دولانجر يوكين تغريوف كيسا باسو دولانجر يوكان سباب سبلمي اوف كيسا ورمو كيسا هبان ويدي دولانجر غرت ماليف دو أجر اللي ساماني سببان ساماني غراسات أف مالكة تكاتين ورمو في تاجر يجان مالكة جبينسان ورمو في تاجر ويجان تقتني أبي ينو أجيس أبي يكنا نوغر أبي يكنا نوغر إمبوينا نوغاني سرجرا لالا جرا إجا كينيا بني إجا كينيا يود بيچوتيس منستري كي وني إجا كيو يود بيچوتيس منستري كي وني أكا قدتو يدار إسن الله لانجرا چاينا أرغتاني ميتي إجا سيتي تكادا عالمين لالتك واقب ديچان ورمو مالف دو ورمو مالف دو eenyuuf jedhee meme oromoon tokko jimmaa fedhee namni du'aaru jira wallaggaa fedhee namni du'aaru jira arsii fedhee namni du'aaru jira baalee fedhee namni du'aaru jira eenyu fedhee du'aa jira oromoon maaliif du'aa jira maallaqa argatuun du'aa jira waa biraati miti maallaqatti sitti kennamu Awurooppaa fi Ameerikaa ta'anii yeeqi biyyattii sana abiyya bashaadha أبي جتوا ديمو نما كنا كي يادا دفو جدني كان يكنتو أرمو أجيس ساجر never أرمون بلس أرمون ما ساتين نمني سقافة تارنجر أرمون ما ساتين أرمون ما ساتين أترمودا كاي بوتاجر إنيا كيرا نمني جد أرنجر
oromummaa isaatiin kottu mana hidhaa deemi namni jedhaa jiru. Oromoon gisee kana maaliif du'aaraa maallaqa xixiqqaa kan darbatanu maallaqaan Oromoo fixaa jira malee waa tokko hin jiru. Eenyunni mee gaafii tokko isin gaafadha yookaan gaafii tokko isin gaafadha. Jimmi dhufee jimmi yookaan arsii deeme arsii keessatti an Oromoodha torba si fallakkaa asirratti mana ijaarradha yoo jedhe Oromoodha jettee bootaa kennitaaf immoo bitee gala moo bootaat Oromoodha jettee bootaa kennitaaf. Arsiin tokko immoo dhufee jimma keessa an Oromoodha qaccee torba si fallakkaa yookaan dhibba si fallakkaa Oromummaa koo si fallakkaa asirratti mana ijaarradha yoo jette kaayifoo fudhu si jedha Oromummaa isaatiin never hin jiru jechaadha. Never maallaqa isaatiin bitee gala jechaadha. Gisee kana Oromoo irratti biizinesa godhaa jiru. Oromoota irratti biizinesa godhaa jiru jechaadha. Jara biizinesa godhaa irratti bu'aa malee Abiyyi irratti wanti boosanu tokko hin jiru. Isinitti himna dhugaasaa kana sirra jiru jechaadha. Qimamii gootanii maal gootee gaafa seenaadhaan baatanii himtanu muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kaleessa dhaqee waan sana hiriira nagamaa sana barkireera sirna champararaa dambararaa lalu wanti jettanu tokko hin jiru. Dhugaan hin jiru jechaadha. Yoo qimamii adda addaa yoo irra buuftanis qimamii sana yoo irra buuftanis nummoo isin qimamii buuftanii nutti maa jirtan miti qimamii irratti guuttanii waan hin jirre soba qimamii naqxanii nutti maa jirtan immoo nummoo soogidda naqnee barbaree irratti naqnee sin dhagaa jirraa jechaadha. Simbeeknaaf kanaaf Oromoon du'aa jira. Oromoo maaliif jira? Oromoon daangaasaa kam kabachiisuuf du'aa jira? Natti mi bayiti sobduuf gantuuf hattu bayi natti daangaa isa kamiif Oromoon du'aa jira? Eenyuuf du'aa jira Oromoon? Maaliif du'aa jira Oromoon? Bayi natti sobduun kullaa sobduu wallahi sobda garaa keessaniif biizinesa keessaniif Oromoon ni du'aa isin biizinesa gootu. Malee waa tokko hin jiru. Oromoon ni du'aa biizinesa keessan gootu malee dhugaa Oromoodha namni tokko Oromoodha namni dhaabbate jiru. Tak meemee baasinatti Awurooppaa fi Ameerikaa fi Austraaliyaa Kanaadaa kan jirtan meemee Oromoodha dhaabbannee baatii nutti himaa sababaa kanaaf jedhaa nutti himaa. Maaliif ajjeesisaa jirtu maallaqa ergaa Oromoo? Maaliif Oromoo addaan qoodaa jirtu maallaqa ergaa? Simbeenna isin argine isin ilaalle? Oromoon dudubbeetti deebi'uu hin danda'u. Gandummaatti immoo buluu hin danda'u. Kana dhugaa keenya qabannee gara fuulduraatti deemuu qabnani. Malee isin wajjin boo'uu hin dandeenyu. Waggaa 30 waggaa 40 Awurooppaa keessa teessee kan siin galle. Waggaa 60 waggaa 40 Ameerikaa keessa hidhee yoo sammuu keessatti dimookiraasii fudhachuu yoo dandeenye. Kanaadaa keessa waggaa 20 waggaa 30 teessee dimookiraasii maal ta'uusaa yoo hin beekneet akkamitti si wajjin deemuu dandeenye? Hin dandeenyu si wajjin deemuudha. Never. No. Dhugaa wajjin gara fuulduraatti deemuudha malee isinii wajjin dudubbeetti deebi'uu hin barbaannu. Yookaan gandummaa keessaniin biyya ganda keessan bulchaa Oromoo bulchuu hin dandeessan. Hin dandeessan. Waa'ee Oromoo hin beektan. Natu beekaa ana malee beekaan hin jiru. Maarashaa waggaan darbee namni qotee hin jiru. Maarashaa araadiin uummanni qotaa jira. Maarashaa gaafa jirtan isin biyya keessa qotaa hin jiru. Uummanni gisee kana taankiidhaan qotaa jira. Beekta taankii isin maarashaadhaan qotaa biyyaa baatanii miti hamma uummanni taankiidhaan lafa qotataa jira. Hin jiru waa tokko jechaadha. Kanaaf hawaasa ganaa jira Sidaamaa ganaa jira Waleettaan ganaa jira Hadiyyaan ganaa jira Guraageen ganaa jira Qabeenaan ganaa jira sabaaf sablammiin biyyatti jechaadha. Ganaa jiru ni ba'u. Alaabaanis ganaa ni ba'a jechaadha. Affaaris ganaa ba'u jechaadha.
kanaaf dhugaarratti dhaabbanna meemee oromoon hundinuu filatee yoo Jawaarin fiduu achirra danda'e yoo kafaa'oo fiduu hin danda'u akka saba tokkootti paarlaamaa irratti wambarii meeqa qabda beektaa meemee natti naannoo Oromiyaa paarlaamaa Itoophiyaa irratti wambarii meeqa qaba paarlaamaa keessa wambarii meeqa qaba kana yoo sablammii yoo fidate malee saba tokkooni ganda tokkooni filamee dhufee Itoophiyaa bulcheettanii yaadinaa hin jiru wanti akkanaa yaabboleeyyan hin jiru nama bulchaa Itoophiyaa nama ta'u Oromoo keessaa namni xiqqaan isa filee Dabuub keessaa namni filee Tigraay keessaa namni isa filee Sumaalee keessaa namni filee waliigala kan isaa lakkaa'amee Itoophiyaa bulchuu danda'a malee Oromoon akka jirtanuun yoo Jawaar filattan bulchuu hin danda'u kan hin beektanu maal gochaa jirtu maal gochaa jirtu inde Jawaar immoo akkamitti biyya bulchanni Facebook irra deemee aalam irratti Facebook irra taa'ee deemee ummata nyaachisee gana wanjala qaba bara inde wanjala qabanaa qaba beektu miti kan mootummaan beekaa dhiise bor mootummaan kan biraa yoo dhufe Jawaar hin giitinga Abiyyi Jawaar kan kooti obboleessa kootee dheegatii dhiisee malee lubbuu 89 baasisee jira ni gaafatama kana ni beektu miti lubbuu ilmaan 89 gaafatamaan Jawaar ni beektu miti Abiyyi ilma koo obboleessa kooti saba kooti dhiisaa jedheetuma qabee jira malee utuu seera Itoophiyaa keessatti ni qabama yoomiyyuu ni gaafatama kun taa'ina ilaali kun seera biyyoota guddatan keessattis akkas dhugaan jiru kana dhugaa urjiin gara meemee maallaqa erganii hiriira nagaa Abiyyiif ummanni bahe keessatti maallaqa erganii ijoolleedha caatii bitanii laslaasaa bitanii kaleessa gudii nagaa jira wallaahi laazim halkan kolfa waanuma jarri kune laslaasaa bitanii maallaqa caatiitti erganii waa erganii hiriira bahaati jedhamani beektu hiriira bahaati hiriira kanatti gara yeequmsaatti jijjiiraati viidiyoo waraabaa nutti ergaa jedhame gurbaa tokko daa'ii kaleessa dubbiseen ture maal akkana jedhanii nu nyaachisaa jiran bakka irra ta'anii nu jedhani beekta bakka irra ta'anii akkanaan godhaa jiran nama akkanaatu biyya bulchaa isin Oromoo ficcisiisuun malee eenyuun miti meemee Oromoo dhufee gisee kana eenyutu Oromoo ajjeesaa jira natti mi bayti eenyutu dhufee Oromoo ajjeesaa jira Oromoo ajjeesaa jira ta'eera kun haaraadha waan haaraa miti duruu Oromoo ajjeesa kun waaraa miti duruu Oromoo dhipheessa kun haaraa miti duruu Oromoon beekaasa ajjeesa beekaasa irratti duula kun haaraa miti hin beektu hundi keessanu dhugaa wallaaltan malee dhugaa jara wallaalaniif sheerii godhin haaraa miti kun saba kaan irratti qabsoo gochuu hin danda'u Wallaggaa fi Wallaggaa faxaanee jedhanii jimma ummata Wallaggaaf adda isin maalirra jirtu ummanni Wallaggaa gaafa mililikis takkaa sodaateen beeku ni ajjeesaa ni du'a ummanni Wallaggaa cabaayiidhaan malee giidoodhaan dhiira Wallaggaa dhiisiti harmee guddoo Wallaggaa cabaayiidhaan malee giddiidhaan bituu hin dandeessu hin sobin naan sobin ummata Wallaggaa nan beeka na wajjinis ni jiru eenyummaa jaraa dhiirummaa jaraa nan beeka cabaayiidhaan malee kaayyoo jaraa malee kaayyoo kee irratti hin deeman ummanni Wallaggaa kaayyoo jaraa maryattee keessee yaa ummata Wallaggaa dubbachuu dandeessa malee ummata Wallaggaa irratti biizinesa hin banina waggaa 8 isin argaa turre Wallaggi shaneedha Wallaggi gantuudha Wallaggi maali jechaa turtan adda waa'ee Wallaggaa baatan yoo dubbatan
gurran kamni isin dhaga'uudha jaarmarroo dhagaa jirra malee isin dhaga'uudha gurran kamni waa tokko jechaan dhiisi hin dubbisu booda laalessi fandeebise wallagga nagaafatteef wallaggaaf hin booyin wallagga ta'u beeka ni du'aara ajjeesaara innis du'aa jira ni ajjeesaara ni du'aa jira eenyuun ajjeesaaru eenyuun ni kan du'aa jiru jaarmarroo nutti maan jiru ajjeesaa jirra jechaan jiru jaarmarroon bayi doskik ajjeesaa jirra kan dhufan mootummaa wataadara mootummaas ajjeesaa jirra fixaa jirra jedhaan jiru fixaa jira bakka giidoo never kanuma kana malee waa tokko jiru ummata wallaggaa gawwamsuu yoomillee hin dandeessu biizinesa ummata wallaggaatiin maqaa ummata wallaggaatiin biizinesa gochuu eenyuun keeyyuu hin dandeessu waggaa torba OMN irratti miidiyaa keessan adda addaa irratti wallaggi hattuudha wallagni biyya keenya diigaara wallagni shaneedha ummata keenya fixaara maali jedhaa turtani hadda maal argattan ummata wallaggaa dhumaa jira ummata gujii dhumaa jira maal argattan amma isin beekna hattuu gantuu baya akkaneedhan immoo hattuuf gantuu si jedhe waggaa torba si dhaga'an ture waan hojjetaa turte wallaggi hattuudha shaneen eektiraa irratti isinitti muu baase waan eektiraa keessatti waan gootan isinitti muu shanee jettanii waan gootan wallagga eektiraa irratti beekaa addaan baanee jirra barana addaan baanee jirra bayo salaamu alaikum jenneerra la addaan baanee jirra nuti addaan baanee jirra eenyuun keenyas kuush qaban saba kuushii wajjin dammaramnee jiraanna isin immoo dhaqaati akka naftanyaa jettanu naftanyaa dhuftee gaafa hudduu keessa isin dhiitte gaafa sana immoo naftanyaa nu dhiitte minilik nu dhiitte hammas qabsoo kana malee waa tokko jiru gizee kan eektiraa keessaa bootaan qabdan suudaanii keessaa bootaan qabdan jibuutii keessaa bootaan qabdan ummata argitee kaambii dodolaa keeniyaa keessa jiruun ummata meeqatu harka isaa kennee biyyattiin koo dimokiraasiidha UN keen barbaadu gara biyya abbaa kootti hin gala jedhee ummata meeqa galaa jira Sumaalee busaasoo keessaa ni argita namni 3,000 kan caalu Oromoodha gara biyyaatti deebi'uuf jiru maaliif biyyattiin dimokiraasii taate itti alamin beekaa jira isa keessatti of jiraachisuu yoo dandeesse jechaadha Awurooppaa keessaallee biyyi keenya dimokiraasiidha biyya abbaa keenya galla jedhanii ijoolleen danuu biyyatti galaa jiru gatii dimokiraasii beekanuuf hojjechuu ni danda'u jiraachuu ni danda'u jechaadha Oromoon du'aa jiran jedhin Oromoon Minilik dhufee ajjeesaan jiru Oromoo Amaarri dhufee ajjeesaan jiru Tigreen dhufee ajjeesaa jiru Oromoo ajjeesaara maallaqa keetiin bitamtoota keessaniin bitamtoota gandaan bitamtoota Awurooppaa fi Ameerikaa irra teessanii maallaqa ergitanuun maallaqa caatii maallaqa haraqee kan ergitan rabbi sin gaafatu du'aan ummata Oromoo sin gaafatu dhiigni ummata Oromoo sin gaafatu sin argaa jirra eenyu akka taatan sin beenna wal beenna miti wal beenna yoo miidiyaa irratti ba'uu dhiifnes wal beenna bareechine eenyu keessa wal beenna miidiyaa irratti yoon baanes nuyi keessaan waan hojjetaa jirtan nugaa ni beenna ni ilaalla halkana akka namaatti akka ilma kuushitti oromummaa kee yoo dhifte akka ilma kuushitti kuush abiyyi tokko lama sadi ni bulchu abiyyi takkaan beekaadha annan beeka jedheerame Jawaar gizee meeqanatti hime abiyyi ana beekaadha amba dhaafamaa nu beeliiti jedhee akkana deemeera kanaaf hin deemne jechaadha
nuti beekaadha biyya bulchuu dandeenya beekaan feesbuukiif beekaan sooshaal miidiyaa biyya takkaa bulchuu hin argine jara gawwaa namaan jettu jara gawwaan jettu sanyii mootiidhaan abdichuu sanyii mootiidhaan gawwaa jettu abdichuu gizee dukkanaa abbaa Jifaar ifa Oromoo baasan gawwaa jettu ilma sanaati taarika dhagaa guddate ilmaan Walloo Sheek Huseen naftanyaa takkaa kan hin sodaanne addaa sodaachisuu hin dandeessu Walloon ni beeka eenyu akka ta'e gaafa Walloon ummanni muslimaa Walloo keessatti 32,000 boolla tokkotti gaafa awwaalamu gaafa sana Oromoo dheettee birmatteettaani gaafa dukkanaa sana Oromoo dheettee birmatteettaani Oromoo keenya Oromoon tokko Oromoon maali sirba kee qofa sirbuu malee sirbaan wanti jijjiiramu hin jiru gara dhugaarra gara fuulduraatti nama deemu wajjin malee Oromoon doofummaa keessaa bahuu qaba jechaan garri gara doofummaa nu jijjiiruuf feetan hin ta'u naannoo Oromiyaa keessatti dhagaa ijoolleen obboleeyyan koo biyya ormaa kan jirtan naannoo Oromiyaa keessatti ijoolleen danuutu maallaqaan bitamanii jiru wayyaaneen baasii gizee danuun dubbadheera gatii waa'ee wayyaaneen beekuuf maallaqaan bitamanii jiru naannoo Oromiyaa hunda keessatti yeequmsa kaasanii akka mircaan barbarameera jedhanii duula hamaa bananii akka mootummaan irmijaa akka fudhatu gaafa sana rabshaan akka ka'u karaan akka cufamu maal shira addaatu xaxamee jira naannoo Oromiyaa keessatti sansalanni wayyaanee gantuu fattootaa wajjin kan garaadhaaf jiraatan Oromoodhaaf miti garaadhaaf kan jiraatanutu shira addaa xaxanii jiru naannoo Oromiyaa keessatti jechaadha Oromoof hin jiraatanu garaadhaaf kan jiraatanu waa'ee haraqee dhuganu qofa argatanu jarri waa'ee mana farsoo ooltiif qofa argatanu jammi lubbuu Oromoo jara wayii miti kan caatii argatu kan shiishaa argatu kan kookaa xaarmusii tokko argatu lubbuun Oromoo isaa wayii miti maallaqaa har'aa qofa ilaalaa jira kanaaf naannoo Oromiyaa keessatti kan namaati dhugaa kan Oromoo dhufee ajjeesaa jiru yookaan wataadara Sumaalee miti yookaan wataadara Keeniyaa miti yookaan du'aa jiru yookaan ummata Keeniyaa miti yookaan ummata Sumaalee miti yookaan Al-Shabaab miti yookaan Al-Qaayidaa miti yookaan Boko Haram miti eenyunni Oromoodha eenyu irratti boossa baate mootummaan jedhin mootummaan akkana godhe akka mootummaan naftanyaadha ilmaan Oromoo fichisiiseera hin jedhin sob wanti jedhan barbeer teknooloojiin gizee kanaa hundumaa qittee agarsiisaa jira gizee dukkanaa uummata Oromoo gawwamsanii maallaqa waliin qabdanii katamaatti seentanii jirtu amma waan konkolaataa bitattooti isin kennina dhiisaa gaa deebi'aa ilmaan Oromoo hin fichisiisinaa ilmaan Oromoo Amaarri dhufee Oromoo fixaan jiru Tigreen dhuftee Oromoo fichaan jirtu Oromoo gatii ta'e immoo Oromummaa isaatiin du'aan jiru maaliif du'aa jira shira addaatiin du'aa jira jechaadha shira addaa jara biizinasaatiin du'aa jira ummanni waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh shira addaa isintu waan godheef jarri gandaa kanaaf du'aa jira ummanni eessattuu malee Oromiyaan bilisoomtee jirti bilisoomtee gammadaa jirti Oromiyaan jechaadha
ati Oromoo dheettee namni tokko siitu kun jiru. Ati afaan kana maaliif dubbatte jedhee namni siqee kun jiru. Ati uffata kana maaliif uffate uffata aadaa Oromoo kan jedhee namni situ kun jiru. Hin jiru. Kun immoo waggaa 100 miti. Waggaa 2 keessatti waan dhufe jechaadha. Maal barbaadde? Qas bakkas sunkulaala beekiruu heedaan jedhe jarri Abashaa. Suutaan bootaa yaadan qaqqaban malee ammuma kaasanii hin jiru. Kanaaf yaa dhiiroo dhaga'i. Harargee biyya goota ijoolleen Harargee biyya goota simbee kabareechaa Harargee gaafa dhugaa amma isa harka ruktuu wajjin harka rukutaa dhugaa keessatti sintu beeku ijoollee Harargee keessattuu ijoollee Harargee sintu beeka gara dhugaa gaafa dhugaa ammoo ni beektu. Harargeen dhugaa malee soban jaallatu. Harargeen dhugaa malee soban jaallatu murataadha. Eenyu sin sodaatu dhugaa malee ijoolleen Harargee jechaan. Amma beekutti ijoollee Harargee dhugaa malee takkaa sobaan maaliin wanti hojjetan takkaan argineef Harargee ijoolleen Harargee dhugaa isaa argaati. Dhugaa yaadaati ilaalaati dhugaa irratti deema. Akkuma murtii uummanni Jimmaa godhetti dhugaa irratti deema. Dhugaa isaa qabadhaa dura isa kamtu ta'aa jira isa kamtu hin ta'u isa kamtu Harargeedhaaf ni taa'edha yaada. Oromiyaadhaaf miti Harargeedhaaf dura Harargee ta'e. Gaafa sana Harargee gaafa taate ati Oromoodha. Oromiyaa taata. Kutaa sana si ilaallata. Ijoolleen Jimmaas dura Jimma ta'e. Gaafa Jimma taate Oromiyaadhaaf ni taata Itoophiyaadhaaf ni taata. Ijoolleen Arsii dura Arsii ta'e. Arsii taatee gaafa dhaabbatte Oromiyaadhaaf Itoophiyaadhaan ni taata. Baaleen maqaa lafaati. Walloo Minilikii ni latakkaan sodaanne jarri dhiisaanii ni beeku. Akka kisarraa fedhu ni beeku ijoolleen Walloo jechaan. Nikolaasamu Walloo ni beekti. Gujii ni beeku ijoolleen Gujiis. Ajjeesuun ni beeku ajjeefamuus ni beeku waan jaraa ta'u ni beeku. Gandaan hin faarsan ijoolleen Gujii jechaan. Booranaa ijoolleen Booranaas. Ijoolleen Iluus. Ijoolleen Mattuu ni beeku ijoolleen ganda keenya ijoolleen Shanan Gibee hundinuu ni beeku dhugaa jira. Ijoolleen Shanan Gibee amma daangaa kafaatti amma daangaa dabuuf dabarfattee kafaat jira. Jimma keessa baanaan kafaatti galta miti. Gara dabuuf galta Jimma keessa baatee gara kafaatti galta. Amma kafaatti kan jiran abdiin bal'aa Shanan Gibee ijoolleen Shanan Gibees dhugaa jiran ni beeku. Ijoolleen Shanan Gibee utuullee akka jiranuun utuu wal beekanii Itoophiyaa waggaa 100 bulchuu danda'u. Maaliif karaa sirriitti deemuuf daandii sirriitti deemuuf nuti baanee bo'aan jiru. Nuti kan barbaannu biyya keenyaaf ummata keenyaaf karaa sirrii bishaan qulqulluu ummata keenyaaf bishaan qulqulluu akka ummanni keenya argatu ummanni Jimmaa daandii bal'aa daandii guddaa ummanni keenya gaafii bal'aa ummata keenya bootaa bashannanaa paarkii adda addaa Jimma keessatti ni barbaannaa jechaadha gaafiin keenya kana. Ikoonomiidhaan buna keenya nututu gurgurata. Magaazina buna adda addaa riippoortiin karaa ayyar mangadiin naannootti nuuf dhufu. Riippoortiin Jimma keessatti bootaa 2 bootaa 3 ayyarii bootaan ayyariin duubu riippoortiin ummata Jimmaatiif maaliif sanyii mootiiti gaa waa hunda qabu kanaaf fe'anii geessu. Mana keessa ta'anii ummanni Jimmaa kan barbaadnu gisee kana gaafiin keenya. Ikoonomii barbaanne ikoonomiidhaan Jimma guddisuu. Mana xiqqaa naa jiran fooqii ol kan ilaalanu 90 30 60 ummanni Jimmaa ijaarrattuu qabdu jechaadha. Sanyii mootiin isin
Kanaaf taarikni aadaan seenaan Oromoo Jimma keessatti argame jechaadha. Dhugaan isaa jechaadha. Taarikni seenaan aadaan Oromoo Jimma keessa jira. Kottuu baradhu. Taarik seenaan akkaataa jireenyaa, akkaataa sabaa sablammii bulchuu, akkaataa biyya bulchuu, akkaataa jireenya, akkaataa hayimaanotii adda addaa irratti jiraachuun Jimma keessa jira. Kanaaf hundumaa barsiifachuuf kaayyoo keenya goonee qeerroof qarree Jimmaa wajjin waliigalaa jirra. Boota isiniif ibsina jechaadha. Nu kan barbaannu biyyattii keenya guddisuudha. Nuti du'an barbaannu eenyuuf jennee duuna gaafa daangaan keenya wareegame, gaafa nu ollaan keenya yami miti, yami Jimma keessa, yamitu dhufee isin Oromoo miti gaafa jedhe Jimma keessatti gaafa sana kan keenya jenneeti ollaadhaan falminaa jechaadha. Yookaan gibee irratti daangaan keenya, gibee irratti daangaa keenya walqixxeetti kan keenya daangaan gibeedha. Walqixxee keessa qabeenaa fi guraagee jira. Yookaan qabeenaan yookaan guraageen gibee gama yoo dhufe kan keetii miti deebii jennee gaafa sana qabsoofna. Miti yaa Oromoo. Kan keetii miti kun daangaa Abbaa Jifaar jennee gaafa sana qabsoofna. Nuti jechaadha. Kun kan keenya daangaa keenya weeraraan qabdaniittu yaa guraagee yaa qabeenaa nuti ilmaan shanan gibeeti jennee gaafa sana qabsoo turre kana. Malee otuu nuun tuqiniin, otuu nu jaallatu, otuu jara jaallannu, karaa tokkorra deema, maaddii tokkorra nyaata, seera jararratti gochuu maan nu fayyadamoo jara fayyada. Andi Finfinnee dhufuudhaan nuyi. Ummanni Jimmaa Finfinnee dhufuudhaan maaltu walakkaasaa jira? Finfinneen Jimmaaf dhiyaata, Oromoo hundaaf hin dhiyaatu, Walloodhaaf hin jiraatu, Walloodhaaf hin dhiyaatu, Wallaggaaf hin dhiyaatu, Baalee Arsii garaa hin dhiyaatuun Jimmeechaan. Finfinneen kan ummata Jimmaati. Jimmaaf dhiyoodha jechuudha. Maaltu jira? Inde Jimmaa kaatee hamma Finfinnee galtutti maaltu jira? Walqixxee irratti gizee misii nyaachuu buutan argitaniitu. Saba qabeenaaf saba guraagee jira. Saba lama jira walqixxee keessa. Walqixxee keessa jechaan. Jimmaa ka'e ganama. Misii kan nyaattu eessatti walqixxeetti. Achumaan immoo gaafa walqixxee dabartu ardii Oromiyaati. Amma Finfinneetti. Ardiidhuma Oromiyaa keessatti maalammanni silas maalammanni otuu torbee taate bool arganii maal gootaa sandaafoo maal gootaa maqaa koo jedhaatuma sirbaa gara Finfinneetti galuudha. Finfinneen eenyurraa caala kan barbaachisu uummata Jimmaatiif, dargaggoof, qarreef, qeerroo Jimmaatiif Finfinneen ni barbaachisaa jechaadha. Nuti dhiyoodha Finfinneen kan uummata Jimmaati. Finfinneen kan Abbaa Jifaar jennee gaafannaa. Maaliif kan keenyaaf? Kanaaf pirezidaantii maammeen Jimmarraa dhaqee kun paartii hundeeffatee dalagaa jira yaa gatii isatti dhiyaatuuf maammeen. Finfinnee lama sadi deebi'uu danda'a guyyaatti maammeen Jimmarraa jechaadha. Kanaaf gatii isaa dhiyoo taateef Finfinnee irratti paartii qopheeffata. Kanaaf ollaa magaalaa guddoo Itoophiyaa Addis Ababaa yookaan immoo Finfinnee kan jiru ilma abbichuuti. Abbichuudha isinirraa nutu dhufee qaqqabaanii. Sabbataa qofa walisoo karuma keenyarra beektu maqaa isaa malee hin beektan. Walqixxee dabarraan maaltu jira? Walisoo sabbataa alamganaa nook xoorelochi keessaa eessa markaatoo otobiistaaraa jenneeti galla. Tokkoon isinitti himnaa. Kanaaf uummata Jimmaatiif
tingi godhanii akkaataa jiruuf jireenya yaadni jira yaadni uummata Jimmaa tingiidha bal'aadha kan yaadu. Qeerroo Jimmaa qarree Jimmaa gali Finfinneetti magaalaa guddoo Afrikaatti gali Finfinnee keessa baadiyyaan ta'in baadiyyaan kan keetii miti mootiidhaati gali Finfinnee keessa biyya abbaa keetiiti Finfinneen kan keeti. Qeerroowwan naannoo Oromiyaa keessa jirtan kan dammaramtanii gara fuulduraatti deemuu barbaaddan guddachuu barbaaddan baadiyyaa keessatti maal hojjetta gali Finfinnee keessa magaalaatti gali gaafa sana ni baratta akkaataa jireessu hin balta ofis bulchitaa maatii keessa bulchitaa biyyaaf ni taata jechaadha. Hin booyin gali Finfinnee keessa saarisii jalqabee amma Qaallittiitti gaafa ani jiru naannoo Oromiyaa keessa turte ammaan kana Finfinnee keessa gartee jirtu otoo jirtu jechaadha. Saarisii amma Qaallittiitti saarisii amma Haqaaqiitti jechaadha. Duukaan Dabrazeen Naazireetiin isaanii yaa gali uummata Oromoo dargaggoo guddachuu yoo feete magaalaa guddootti seeni magaalaa guddootti seeni sammuun kees ni bal'ata yaadaanis ni bal'ata guddinaanis ni bal'ata oromummaa kees ni dagaagsita boo'uu uummata ajjeesisuu waa kana dhaabaati guddachuuf barbaade magaalaa guddattuu keessa deemi. Gaafa sana gandaan hin yaaddu gaafa sana gandummaadhaaf hin yaaddu jecha gaafa sana dhugaarratti deema gali magaalaatti. Gali magaalaatti ijoollee Jimmaa keessattuu akkaataa jireenyaaf akkaataa sabaaf sablammii wajjin jiraachuu gatii dandeessanuuf galaa Finfinnee keessa tokko yookaan biyya Arabaarraa deebitee yookaan Awurooppaa fi Ameerikaarraa deebitee gara maatii kee biran deemin assalaamu alaikum yaa abbaa koo assalaamu alaikum harmee koo kun qooda keessanii fudhaa an deemeera Finfinneedhaati gara Finfinneetti tokko biyyatti hin deebiin. Amma Suudii keessa rakkoo jira yoo biyyatti galtanillee dhaqaa maatii keessan bira dubbisaa torban tokko Jimma keessan bulinaa galaa Finfinneetti galaa Finfinnee keessa magaalaa guddoo keessatti maaliif sammuun keessan tingi godha jireenya sabaaf sablammii wajjin jiraachuu Jimma keessatti agartanii guddattan amantii wajjin wal kabajuu ilaalaa guddattan Finfinnee kee Amaariffas ni dubbattu ijoolleen Jimmaan gaddanuun kanaaf Finfinnee keessa jiraachuun iiziidha isinii sifaasil qallaaliidha isiniif jechaadha waa tokko isiniif miti. Gali Finfinnee keessa yoo waa dhabde barandaa takraayiiti buna dhaabdee mattooqiyaa Finfinnee gaafa sana koondominiyeemii mazaggaban Finfinnee jiraachisu kan koote jechuudhaaf akka kanatti. Bootaa buna barandaa tokko takraayyee kaafee jammare barandaa irratti kaafee jammare akkanaan namni wal qubataa jira. Kaafee jammartaa inni dhufuu kaafee ni dhuguu mattooqiyaa kee ni baafattaa bor immoo mana takraayyee ooftaa ani ilma Oromoo tichaati jettee mattooqiyaa Finfinnee gaafata ilma Finfinnee ilma katamaati. Qixxee mootummaan Finfinnee si bulchuudha qixxee qaba jechaadha. Koondominiyeemii kee ilaalta inni mazaggabamtaa fooqii guddaa irra teessee galaanni gibee guutus labsus bidiruu nama ceesisaa jetteedhuma Jimmaaf sirbitaan jechaadha. Ijoolleen Jimmaa galaa magaalaa gudguddoo keessa biyya keessa hin taa'in gizeen kan keeti ummanni Jimmaa takka biyya Jimma keessa hin taa'in gali magaalaa gudguddoo Finfinneetti handhuura Afrikaa gali handhuura Oromoon gandattuu wal jiraachisuu hin dandeenya handhuura Oromoo ta'e achi keessa nu jiraachisuu immoo handhuura Oromoo wanti jedhamu tokko hin jiru magaalaa guddittii Afrikaati kan hin beeku Afrikaa Oromoon achi keessa kan jiranu achi keessaa miti gandee keessa iyyuu Oromoon tokko hin taane Finfinnee keessa kaanii tokko ta'u hin taane. Finfinnee keessa galanii akkamitti tokko ta'u Oromoon yoo tokko taate Finfinnee keessa jiraachuu kan hin dandeessu. Ati Amaariffa dubbachuu sodaataa, Guraagiffa dubbachuu sodaataa, Somaaliffa dubbachuu sodaataa Finfinneen kan koo jette.
Meme Finfinnee taate Oromoo ta'uu keef dhaqii lafa argadhu. Yoo qabaatte qofa. Eessattuu yoo qabaatte qofa. Gizeen biizinasa. Okay. Kanaaf ijoolleen badhaadhinaa dargaggee qarreef qeerroon badhaadhinaa gizee kana magaalaa guddoo Itoophiyaa keessa Finfinnee keessa galaa. Gizee mircaan hin gayiniin magaalaa guddoo keessa galii gootaa qabadhu. Baay'ee jimma keessa ijoolleen qeerroo qarree ijoolleen badhaadhinaa gali Finfinnee keessatti gizee kana girgirree leebaa hin machaalee gootaa qabadhu. Dhiisi kan du'anu kan maal ta'an hin booyin of jiraachisi dura. Jara gandaa dhiisaa gara guddunaatti orgoraa. Jara gandaa dhiisaati bira darbaa. Wallah laazim. Jara gandaan bu'anu jara gandummaa si faarsanu dhiisi. Gizee kana magaalaa guddoo seeni Finfinnee keessa seeni. Seeni sabbataan yoo keessa sabbataan kan keeti. Seeni sabbataa keessa sabbataanis amma Finfinneetiin karaanu tokko ta'ee jira. Seeni burraayyoo naannoodhuma Oromiyaa keessan seeniin Finfinnee handhuura keessa seeni. Handhuura Finfinnee keessa. Kanaan dura otobistara bootaa jedhamutti nama afaan Oromoo tokko hin argine. Takka. Naggaaddoota mala. Tokko barana maalan arge. Manni uffataa otobistara ijoolleen deemtan ni beektu. Otobistara naannoo sana akka jiruun kan jiru ijoollee Oromooti. Manni mobaayilii naannoo hunda kan jiru ijoollee Harargeeti. Hiriyoota kiyya ijoollee Harargeeti. Mana mobaayilii, mana uffataa, mana abaayaa ijoollee Harargeeti. Baay'een gammada. Maaliif? Eddesii wanti kun hin jiru. Taaskiin gizee kana Finfinnee keessa dhaabatee alam ganaa boolee kottaa seenaa jedhaa jira. Eddesii yoo jira inni kun hin jiru. Maaliif wallaaltu yaa jara gandaa hin jiru. Riippoortii irra fuutan otobiisa keessa yaabbattan gara gandaatti fiiguu malee magaalaa guddoo Oromiyaa yookaan magaalaa guddoo Afrikaa keessa jiruuf jireenyi akkam jiraatu jechuu hin beektan. Suudii irraa deemtan, Awurooppaa irraa deemtan, Awurooppilaanii irraa fuutu, otobiista irraa deemtu yookaan konkolaataa isiniif dhufa. Garuma baadiyyaatti hin fiigin. Gara baadiyyaatti hin fiigin. Jiraadhu Finfinnee keessa. Nu gaafadhu bootaa jireenyaa ni beenna. Keessa guddannee jirra. Gaallaa jedhamnee arrafamaa jechaan. Ay gabaachuu medheedhamaa guddanne achi keessa kanaattu natti dhaga'ama gizee kana. Ay gabaachuu minnaantee jedhaatuma guddanne achi keessatti jechaan. Ay gabaachuu siniif hin galu jara dhakaa jedhamaa guddanne kanaaf nu marara. Jijjiiramni kun jechaan. Kanaaf nu marara. Liji Yaareed waan dabarsanetu beeka achi keessatti jechaan. Liji Yaareed Sholloqaadhaan beekuun manni. Liji Yaareed maaliif ammaan kana jijjiirama kana keessatti dammaramee eddasii Oromoon isa beekaa? Hin beekun. Oromoon eddasii Liji Yaareed ni beektuuni? Hin beektanuun. Gaafa waa dhufe kan keenya gaafa xiqqatee kan keenyaa miti. Kanaaf magaalaa gurguddoo keessa seenaa malee gara baadiyyaatti hin fiigin. Waan qabattu lamataa saditaa waadaa walii galaa yoo islaama taatan quraanaaf kakadhaati. Waliin banaawaa suuqiis ta'e wal dammaramii waliin ijaa waliin ban yoo hunda hin qabaanne jechaadha. Magaalaa guddoo Finfinnee keessatti gatteen deemin gara gandaatti hin fiigin gaafa sana sammuun kee guddata. Gaafa sana sammuun kee guddata. Hin fiigin wal kakachiisi yookaan maatii kee fidi wal kakachiisi waadaa walii seenaa waan qabdan waliin idaa.
carraa hojii banii hojjedhu waadaa walii gare gizee kana gantuu fattuun danuudha waadaa walii galaa wal kakachiisaa waadaa gizee kana namni amanamu hin jiru tokko namni amanamu hin jiru wal kakachiisu yoo islaama taate quraana rabbiidhaan wal kakachiisi sadi afur baa biyaans 50 yoo baaftan yookaan 30 yaaftan 90 suuqii tokko dhaabbattu gara biyyaatti maaltu si geesse gara gaxariitti maaltu si geesse suuqii tokko baat isiin tokko achirratti suuqii tokko dhaabbatti isiin tokko qodhaanfitti isiin tokko shaayii achirratti hojjetti guddinni akkana yaabboleetti biyya rabaattu murii keessan fitinaa akkaataa kanaan guddatu nuti oromoodha ammas ni duuna ammas bilisummaa ammas maaleen wanti boonyu hin jiru oromummaa keetiin namni siin cicatin eenyummaa keetiin namni siin cicatin Awurooppaa keessa dimokiraasiin guddaan maanni ati gurraacha gatii taateef diimaa gatii taateef eenyummaa keetiin namni siin cicatu gurraachas ta'e diimaas ta'e ilmi namaa qixxeedha kana dimokiraasii ilmi namaa qixxeedha kanaan dura oromoon ni cicatama oromoo ta'uu isaatiin ni hidhama oromoo ta'uu isaatiin ni ajjeefama oromoo ta'uu isaatiin hammaan kana hin jiru oromoo ta'uu keetii namni si irratti bo'entini ta'u hin jiru oromoo ta'uu keetii namni si ajjeesu hin jiru kanallee wallaaltee gizee kana wal ajjeefta maaliif akkamitti gizee kana oromoon wal ajjeesa abiyyi fayyadummo abiyyi bi'aangoodha boris ni gadhiisa haddas ni gadhiisa iftaanis ni gadhiisa zalaalamii miti aangoon jechaadha gaafa riskiinsaa gaafa achirraa dhume ni gadhiisa abiyyi riskiinsaa hamma jirutti immoo gadhiisuu never hin danda'u ummata ሐዋሳቲፍ እንገለያዳ የደቡብ ብሔርና ብሔረሰብ የሐዋሳ ልጆች የሐዋሳ ልጆች የስልጤ ልጆች የቀቤና በዛው የማረቆ በዛው የሀዲያ የከምባታ የወሌታ የሆናችሁ ተደመሩ ወደፊት መሄድ አለብን ወሌታ ጥያቄ ያለው በቅርብ ቀን ይመለሳል የስልጤም ጥያቄ ይመለሳል የቀቤናም ይመለሳል የጉራጌም ይመለሳል ስለዚህ ተደምረን ከአብይ ጋር ከቆምን ነው ያ ጥያቄ ሊመለስልን የሚችለው ምክንያቱም አሁን የሚመጡት ለከፋፍሉን ሊጨርሱን እንደሚያደርጉናቸው እንጂ ለኛም የሆኑት አይደለም ለሆዳችሁ ለራሳችሁ የሚሆኑ ብቻ ነው ተደመሩ ከአብይ ጋር ወደፊት ራማ አለስቶፕላ ሜርሲ alla togliere dini dulusto jibbo ardudo merci kanaf oromoon du'a jira oromoon ajjeefamaa jira oromoon sanyii duduguuggaan isarratti dhiyaataa jira maali jedhinaa hojii keessan hojjetaa hojii keessan hojjetaartu isin kan oromoo duguggisaa jiru oromoo ajjeesisaa jiru quufa beela'eetii miti quufa beelli gare oromoon beelere deedu ajira oromoon dhabeere deebu ajira maalif du ajira nettime oromoon beeleeti kan du ajiru oromoon beeleeti mo kan du ajiru bismillah Meme oromoon beela'eeti mo kan du'aa jiru beelata jeesaara oromoo beelata jeesaa jira daangaan oromoo weeraramnaati daangaa oromoo saba qabnaan saba sana irraa kaasuufi maaliif ummanni du'a deebiin qabu kan oromoo jechaadha gaafii malee deebiin hin jiru dhugaan gatii hin jirreef gaafii malee deebiin hin jiru hiriira qopheessita kaayyoon hiriiraa maanni abi daawon abi kana qofa kaayyoon hin jiru ummanni keenya beela'eeraa jedhee namni hiriira bahaaru hin jiru maaliif nuti biyyan bulchinee dheetim kan hiriira bahaaru malee ummanni keenya beela'eeraa
jedhee namni waa baante hiriira godhaa jiru kan gisee ilaallu eenyutu Oromoo ajjeesaara Amaarri dhuftee Oromoo ajjeesaarti jedhee namni Amaarata ajjeesaara Oromoo hiriira nagaa baana waliin baana Guraagee dhufee ajjeesaara hiriira baana waliin baana Silteen dhufee Oromoo ajjeesaara waliin baana ni baana eenyutu Oromoo ajjeesaara hiriira nagaa baata Tigreeda Amaara Oromoo ajjeesaa jira akkamitti hiriira nagaa baata akkamitti boon beela'eetii miti beela'eetii miti kan beela fitaan jiru quufee masaaraadhaan wal fitaa jira mootummaan seera higgii kabachiisa mootummaan higgii seera kabachiisuun mirga mootiin lama jiru mootii tokko Dr. Abiy Ahmed saas mootiin lama jiru biyyattii sana keessa waggaa 40 waa tokko xiyyiiti tokko kan dhokaasinne waggaa 40 maqaa jaraatee uummanni meeqa dhamaa jire adda Oromoon aangoo qabannaan Oromoo ciicatee walirratti intani kaasa waa'ee Oromoodhuma kan iyyame namni wal dhaga'u hin jiru Oromoo keessa wal hin dhageessan bar yoomiyyuu Oromoon yoo warqii lafaan taftee yoo kennite waliin amanu waliis hin amanu waliinis hin bulu waluma dhidhiibaa bula malee waluma ajjeesaa aangoodhaa jedha malee wanti Oromoo kanaaf hin boo'in guddachuu kan feetu obboleeyyan koo yoo guddachuu barbaadan waa'ee Oromoo kana dhiisi aboon kan boo'u haa boo'u kan iyyu haa iyyu waa'ee Oromoodhaa maallaqa tokko hin buusin Oromoodhaa kana goonennaan yoo gochuu yoo humna qabaatte yoo Oromummaa kee yaadde yoo humna qabaatte bootaa gammoojjii tetteetti waliigala bishaan boollaa jara barbaachisa bishaan dhugaatii mabraatii yoo hin qabaamne mabraatiin akka galuuf Oromoodhaaf beektaa kana malee qabsoodhaa maallaqa baasi hin nyaatamini yaa Oromoo qabsoodhaa ni qabsoofna maallaqa baasi buusi jechuu hin nyaatamina yoo naannoo gammoojjii keessa yoo bishaan hin jirre waliigala bishaan abaawu yoo mabraatiin hin jirre mabraatiin akka galuuf yoo daandiin hin jirre daandiin akka galuuf yoo manni yoo dirqiin jira mudate yoo bokkaan hin roobne waan nyaatuuf waa kanarratti maallaqa qabaas malee Oromoo qabsoodhaa jedhanii kana deeggarra jedhanii maallaqa baaftee rabbi si gaafata wallahi laazim rabbiin sin gaafata hin jiru gizee kana hin kenninaa jechaan waa'ee kanaaf hin baasin qabsoodhaa jettee maallaqa waa'ee qabsoodhaa jettanii hin gaafatinaa ijoolleen jimmaas akkasi karaadhaaf karaa ni goonaa maallaqa isinitti kennina ganda keessanii dura ijaaraa ganda keessan jechaan bishaan dhugaatii yoo hin jirre bishaan dhugaatii qulqulluun akka jiraatu yoo daandiin hin jirre daandii dhugaa daandii bareedaa akkaataa midhaan keessan gurgurtan gabaa keessanii yoo naannoo sana bokkaan hin roobne yoo dirqiin gale akkaataa dirqii kana akkaataa uummanni irratti ba'u waa'ee kana irratti maallaqa kabaas poolitikaa jettee qabsoo keessa qabsoodhaa maallaqa hin baasan poolitikaaf shaarmuxaan tokko shaarmuxaan hadda kan keeti borise sanaat jechaadha poolitiካና ሻርሙጣ በዓለማችን አንድ አይነት ነው ስለዚህ ለፖለቲካ ቢቴ ገንዘብን አታውጣ የት እንደሚገባ አታውቅምና አመንቲ ከሰኒ ባሳ አመንቲ ዮቴ ባስ ዮ ማልቴ ባስ ዮ ገርጋርሰ ሰቡማ ለሙማ ዮቴ ባስ ማለ ኦሮሞዳፍ ንቀብሶፍና ኦሮሞዳ ከነጎና ጀቴ ማለቀ ዮ ሲጋፈተን ከነየዲን እንከንን ummanni kuma afrioli naanno Kenya keessa jira takka Oromoon ummata kana ni gargaara hidhee takka dubbatu nageenye Kenya Sumaalee Busaasoo keessa jira ummanni takka ummattoota keenya baqatan Sumaalee Busaasoo keessa ni gargaara hidhee nama gaafatu hin argine Yaman irratti ijoollee rakkatanii ammoon akkaataa
biyya itti deebi'anu dhabanii jiru. Takkaa jara kanaaf ni gargaara jedhanii uummata dubbatan hin argine. Liibiyaa keessatti hidhamanii ajjeefamaa jiru. Takkaa jara kana ni gargaara jedhanii wanti hojjetan hin jiru. Hin jiru. Amma Saudi Arabiyaa keessatti rakkoon addaa jira. Takkaa jara kana akkamitti akkaataa mijatuun akkamitti wal gargaarra yoo biyya deemanis karoora kana baafannee ummanni keenya Saudi Arabiyaa irraa yoo biyyatti gale maqooqamee kan ta'u eessa akka jiraatan biyya keessa gaxarii keessa deemanii jiraachuu hin danda'an biyya ormaa baraniiru lamuu deebi'anii akka hin deemnetti magaalaa guddoo Finfinnee keessatti tadarajaanee ummata keenya Saudi Arabiyaa irraa dhufaniif kana goona namni jedhamee kaajoo baafatee karoora baafatee hojjetaa jiru hin jiru. Hin jiru tokko. Ijoolleen Qatar Dubai rakkoo adda addaa keessa jiru bicuusa ta'u xiqqaasa ta'u. Ijoolleen keenya waan akkana hojjetanii sa'aatii 24 beela qorra aduu sanaan kan hojjetan Saudi Arabiyaa keessatti gaxarii fudhatanii galanii waan tokko wanti fayyadan hin jiru. Meemee eenyuun beekaan inni kami ummata biyya ormaatii deebi'aaru kana ati biyya ormaa barattee lamaffata biyyan teessu gaxarii suudii barattee gaxarii deemtee qottee jiraachuu hin dandeessu ulfaata baay'ee nama ulfaata shamarrannis akkas baadiyyaa biyya arabaa deemtee dhaqxee bishaan waraabuu hin dandeessu qoraan funaanuu hin dandeessu akkamitti jiraata hin dandeessu meemee jarri kun iddoo obboleeyyan ilmaan keenya Oromoo bakkee jiru gaafa bakkee irraa galan akkaataa kamiin tadaraja'anii akkaataa gaman magaalaa guddoo Finfinnee keessatti magaalaa guddoo Adaamaa keessatti magaalaa guddoo Diradawaa keessatti magaalaa guddoo Jimmaa keessatti tadaraja'anii waan qaban waliin baafatanii waan tokko ijaaranii achi keessatti hadalagatan namni jedhee hojjetaa jiru jira hin jiru waa tokko jechaa kanaaf waan Suudii keessa jiru argaa jirra waan biyyoota Arabaa keessa deemamaa jiru argaa jirra. Gaafa bareeda ta'anii gaafa bootaa qabatanii kenni kana gargaari Oromoon kan keeti ennaan hin baasa kan keeti ennaan waan keeti ennaan ni baasu jamoo sadiyaas hin baasu yoo hin qabaatan illee liqeeffatanii illee walirraa ni baasu jechaadha kana nan beeka. Poolitikaadhaaf hin baasinaa. Poolitikaadhaaf hin baasinaa. Kaayyoo kana waa'ee qabsooti gaafa jedhan hin baasin. Qabsoon hin jiru. Soba. Qabsooniif shaarmutaan tokko bootaa isii dukkanaa'etti abbaa argitee wajjin bulti. Poolitikaanis akkas jechaadha. Poolitikaanis akkas. Kan biraan jiru jechaadha. Politics game never over. Ageessa miti. Politikaan geemii taphachuudha. Geemii sana yookaan ni mo'attaa yookiin ni nyaattaa jechaadha. Ni mo'attaa yookaan ni mo'amtaa jechaadha. Kanaaf maallaqni kee Rabbi irraan argattu bor nama sanarraa galatan argattu Rabbi irraan argattu akkuma amma aaranii hiriira nagaa kan qopheessaa jiran waan kanarraa kan nyaatamaniidha qomaarii kana kan nyaatamaniidha hiriira kana nagaa qopheessaa jiran maallaqa jiraa meeqa baasanii kennanii dhagaa poolitikaa keessa nuu seenaa jedhan poolitikaa jiraa immoo wallaaluma jaraatiin arrabaan jammaranii arrabaan fixanii lafa galan. Gaafa kana dhabu immoo uummata Oromoo waliin nyaachisuu waliin ajjeesisuu jalqabuuf deemaa jiru jechaadha. Kanaaf obboleessaan galatoomaa Rabbi isin wajjin jiraatu dhugaan badhaadhinaa wajjini badhaadhinnis yoo hin taane dhugaan harka keenya jira dhugaan badhaadhina harka keenya jira harka keenyaan ilaallee nama nuu ta'u nama Oromoodhaa ta'u nama biyyattii kana ceesisuu danda'u filachuun mirga keenya jechaadha. Nama barbaanne laakiin kan jibbaa jirru maanni shira addaa shira xaxamaa jiru sobii jibbiinsa gandummaa waa kana kan jibbaa jirru malee eenyuun mirga keeti filachuu jechaadha. Eenyuun filachuu dandeessa. Yoo barbaadde Oromoo dhiiftee Tigree filachuu dandeessa. Naanni paartii Amaaraa filachuu dandeessa kun mirga keeti kan dhuunfaa keeti. Atumriin kee 18 dabarraan mirga kee namni tokko sii kennuu sii buchuu hin danda'u kun mirga dhuunfaa ofiiti. Kanaaf Abiy irratti waan duulan yookaan paartii badhaadhina irratti waan duulan jara fakkaataa jira malee
Oromoo miliyoona 50 oli irratti duulaa jiran jechaadha. Malee isaa miti. Gaxarii keessan galin biyyoormaa baatee wallahi biyya gaxarii keessan seenin tadaraajjee waliin gali waadaa walii seeni bootaa qabadhu finfinnee waadaa walii seena kaayyoo walii gara karoora walii baafadhaa obboleeyyan koo gaafa biyyoormaatii galtan ijoolleen wal beektan tadaraajjee finfinnee keessa deemi akkuma jara mana takraayee oftee hojii xiqqaa jammartu ijoollee suuqii tokko ni bantu suuqii sana keessatti waa hunda dalaguu dandeessu achuma mattooqiyaa finfinnee baafattu akkanaan finfinnee keessa danaf mattooqiyaa finfinnee baafattu mattooqiyaa finfinnee baafattanii mootummaadhaaf hojii nuu kennaa jettuun kondominiyeemii keessa ni mazaggabtu ni baaftu ni jiraattu guddinni akkana malee biyyoora gaxarii keessaa dhuftee biyya arabaa deemtee gaxarii keessan fiigini yoo deemtes maatii keessa fayyadu ofis hin fayyaddu bor nyaatamtee jetteedhuma ammas gara Yemanitti kaata yookaan Somaalee busaasoo keessa galuu taante ta'u kun dhugaa walitti dammaramaa deema waan isbiraansii keenya waan qabnu waa'ee finfinnee keessaa isinitti himna yoo barbaachisaa ta'e tokkoon naannoo finfinnee keessa jiraachuu akka dandeessan wallaahi laazim dhugaa isin jedhaa jiraan Rabbi beeku finfinnee keessatti akkamitti dhufaa jiru jarri akkamitti galan jaran jarri footaa baattatanii kadhachuuf namni galee achi keessa finfinnee keessa ammaan kana biileeneera kadhachuu footaa qabatee deeme ammaan kana biileeneera ammaan kana baala makiinaati makiinaadha mana waa meeqa qabu waa danuu jiraan beenna kanaaf finfinnee keessan guddisaa galatoomaa horaa bulaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh badhaadhinaa wajjin gammachuu malee badhaadhina keessa gammachuu malee qoy waa tokko siniin dabala badhaadhina keessa gammachuu malee naasuun hin jiru argachuu malee dhabuun hin jiru tadammarina wadafiit lafiit kaabbichuu gaa